Walaa abbaa qabeenyaati. Walaa daanyaadha. Wamma ilma namaa wannummaan zanni itti badu takka hin jiru. Tee eenyu harkaa qaba? Raabsaa tee abbaan fadhe, raabsaa Rabbiin siif qopheesse abbaan fadhe fuudhuu hin danda'u. Si malee. Harka kee malee sin dhuftu. Feetu hunno Austraaliyaatti oomishamtu. Akkuma silkiin tun, amma silkiin tun eessatti oomishamtee harka kee jirti? Osoon oomishamini Rabbiin teetii barreesse. Ammas akkuma silkii tan amma harka kee jirti, tatti gaafatamuu keetiitiif irraa itti so'abeeffamuu kophaadha. Laakiin harka abaluu seentiin duraan dhumte. Nama isiin dila keessa dabartee si ka dhiiroo maallayni dhiiroo niin dhiifadha moo niin bita niin dhiisa moo jau kana akkamitti harka dhuftee ajab ajabi. Wahummaan nama komattuuf hin jiru. Namni garii ganama bariinaan miila walirra kaayatuma abbaba qabeenyaa kana garaan gubata. Maa nuun kannineedha beek. Maa nuun kannine garii kanuma abbaa umrii isaa ka abbaan isaa du'ee qabrii jiru inni jirullee abbatti aara. Bara abbaa keenya akkana nu godhe bar silaas hin jirru nuti jaabar. Miskiinummaa keessatti ummaa teenya fuudhee. Takkaa gaafa namni dalagatu kararraa waa qabatu abbaan keenya nu hin qabnee gaafas talisoome. Ka abbaa komatu jira. Ka abbaan dulloomee waa takka harkaa hin qabne sila harka isaatu inni nu kaddamuu qabu abbaa komata. Aara gaafasa abbaan gaafa ijoollummaadhaa ummaa teenya godhe jee bar abbaa yoo qabaatellee ittiin kan. Ayyoo teenyaan nu guddisee jaa bar.